Mubaarik irraa yeroo san walii galanii. Amman beeku yoo irraa dhiise malee. Na arrabsuudhaaf Fatiyaan buushii tiiktookii qofa hin qabdu. Mubaarik irraa maallaqa qabdi. Mubaarikiin amma nuti walii araaramnee jirra akka obboleeyyanii wallaalla. Mubaarik silxeedha jee namni dura meediyaa irra dubbate ana. Waggaa 4 dura Masrii irraa deemee baatii lamatti na eegalte intalti tun. Deemaa viidiyoo yuutuubii dhaqaa laala. Nasraan saree wajji ciifti jettee gaafa na arrabsite hunda qabdi. San hundaan ragaa si baayaa diqaalaa haadha rabu. Chaachaa rispeektii walii qabna nuti obboleeyyan dhiiga tokkooti yaa diqaalaa amaartitti shanyii hin qabne tan zarii hin qabne tayyo ijoollee harargee dhaabbattee faarsaa bulte malee buskota tokko masrii keessaa bitattee hin nyaanne. Ijoolleen teenya dalagattee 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 hogguu dadhaban dhufanii boqonnaa si bira ba'an. Akka nama kaafteeriyaa dhaqee kaaffee dhugeeti wanni isaan sii kannan san. Yeroo boqonnaa isaanii bireeka isaanii si bira ba'uun namni yoo hoteela dhaqe yoo kaaffee dhaqe Doolaara 100, doolaara 50, doolaara 70 lafa kaayee ba'a biyya faranjii tanatti. Wanti isaan hanga xiqqaan si kannan san akka nama kaaffee dhaqeeti. Sammuu isaanii bashannansiisuun, kofluun, taphachuun, haasa'uun ijjoowiidha. Injooyii godhan isaan fataa jaan. Hanga boqonnaa qabanii sammuu isaanii fataa godhan malee namni sii je'ee sikandii 30 sa'aa isaa ofirraa gubu hin jiru. Ajooytu antana hunda osoo hin beekuun sitti gadi hin bayini. Caasaadhaan nuti fooni dhiiga lafeedha. Caacaan shanyummaan fadhu, gandummaan fadhu, kutaan fadhu, amantaa tuttuquun fadhu, nama hunda ija takkaan laala. Meediyaa irratti waa hundaas dubbachuun fadhuufi malee. Ani ceeca caacaa dhiiga kooti. Giiftii naa kenne, naa kennuu baate, caacaan anaaf the set store my brother answer my dhiiga kiyya. Diqaalaa wanni ati hin beekne hedduu jira. Tortortuu ijoolleen teenya bar wanni busi godhaniif diqaalaa. Haffaayifattee waan raftee kaatee faaruu fi kadhaa malee hin beeknee fi keekuma ijoollee teenyaa tiktookii kana yoo ol deemne yoo keessaa finnaa nuti sanyii akkanaati. Sanyii faarsanii halkanii guyyaa dhaabbatanii faarsanii nuti. Tortortuu arrabni kiyya kanaas sii dura kanaas sii booda. Intala warra guddaati an. Intala warra ibiddaati Nasraa Gursum. She is Leon. She is lion my My ajooltu she is Nasra Lion. Amata shantamiti amata dhibba yoon teessi galchaa umriin kiyya amata 50 kiyya bar salamee duwwatti hin finne. Amata 50 kadhadhee kadhaan umriin tiyya na harkaan kunnee bar. Ashkaraakkareetiin jireenya kiyya hunda xaqlalee itti cabsee keessa ol bee keessa gabbee uree cabsee irra tarkaanfadhee warqii kanaa uffadhee taa'ee sitti haasa'u jireenii maal. Ineenany. Ati ta umrii waggaa jahaatamaatiin dhiirti takka ittiin jilbiiffatin hanga ammaa ajooltu. Nasraa Gursum jechuun bar gilliidha. Ani gillii biyya takkaan bituu danda'a. Ani zarii guddoodha habiibti. Tortortu akka kan keetitti paantiin qabu hunda tiktookii kanarra kaayaa taa'uu feetaare. Faamiliin tiktookii ana fuula kiyya qofa na beekti malee hiccitii tiyyaa fi kaayyoo kiyya beekuu hin dandeessu. Akkamiin na beekamme? Nasraa asirraa kofaltee taphattee yoo gadheen itti kaate akkatti cabsitu beekan malee baakgiraawundii kiyya maal jechuufin diina kiyya adawwii kiyya asirra fidee agarsiisa. Sina seete takiishaliin irraa buu tiktookii irratti osoo jettee ililii takkaa bargaafattu. Tortora tortortuu tagabbaatee irra fi dansummaan kophee shaaftii uffattee diree fiinxa qabattee dukkaana dhayitee akka kiyyatti haa kookaa fi ispiraayitii bitattee hin gallee bar tortora an bar nama xayyaaraan bobba'ee xayyaaraan galu nama makiinaa aakhir moodeeliin bobba'ee galuu baran hiriyyaatee na seete Doobanni tiktookii kanarraa nama tokkootu naa hafe. Namni isaaniilleen yoo afaan walitti hin qabanne Oromoo ni beektan abaluu isin hin jiru. Garaa na nyaatti wanti san. Yoo afaan si walitti hin qabanne an nama kana hidhatee namaa dalagu quba qabaadha. Namootaan ani haga ammaa hin arrabsin miidiyaa irratti hin dubbatin hunda ani akkaan itti firraa dhorku karoora baafadhe. Ani masriin bar amata 3 fi baatii 8 nama taa'e. Keessaa duubaan beeka. Daabixaa miti abbaa fedhe ergachuu hin danda'a. Deemanii sammuun qaba. An nama waraanaa wajjiniin sabsabaa taa'u bar. Lolaa fi lolchiisaa wajjin. Hiriyyaa teena seeti akka keettiin paantii osoo hin qabadheef iddoo kanarra fiiguu Oromoon na barte seete. Habiibti ani bar nama Walga'ii gurguddoo nama 400 fi meeqa lolaa fi lolchiisaa wajji taa'ee salaxxanee akkatti nama ofirraa dhorkan, akkatti nama injifatan, akkatti namaa wajji deeman, akkatti nama xinxilan nama fixee bara. Ani wayin kubbaayyaa suuraa namaa irra maxxansuudhaan xinxile. Wayin keekii maxxanfadhee sadaqaan guurrachuudhaan salaxxane seete. No! No! Diqaala naaf hin quunee ni hinaafta malee ni beeyta budaan namaan quudhitu. Achumaanuu edoo sumaan rafuu namni furdaan tokko ka dubartii ka ijjisaa rifeensa hin qabne ka as jalaan gurraatti halkan manaa maanna dhufee kaleessi keessaa fuudha wuu jeena rifachiisee hirriibaa na kaase. Ni beeytanii, ani hin beeku, biyyi san biyya arabaa fakkaatti, baadiyyaa wayii fakkaatti. Ijji isaa tun rifeensa hin qabdu, ija jalaan gurraattiidha. Namni san nama guddaa tokko. Namni san na nyaachuuf na jala fiigeen Oromoo ija namaan na seenee jira. Budaan na nyaatee dee du'aa naa godha. Wallaahi warri sheekootti du'aa naa godha. Eda budaan na seene kalee nama ijji isaa rifeensa hin qabneen na seene, nama dubartii, nama furdaa, namaas jalaan gurraattii, wallaahi na nyaate. Biyya faranjii jirta, anuu jiruun na jalloodha, ati akkamii akkana sitti tolti, akkamii akkana bareeddee teessa, nuti gubachaa jirra. Kalee tana si keessaa fuudhu malee halkan siree bareedduu narra raftee, makiinaa akkanaa tanaan bobbaatee, biyya guddattee dheeyxee, anuu waggaa meeqaan rakkachuu jira, takkaa gammadee hin beeku. Ani hin beeku nama akkas takka argame. Nama furdaa tokko ijji tun rifeensa tokko hin qabdu, budaa rifeensa hin qabdu jedhanii beektanii, ijji budaa rifeensa hin qabdu bara. As jalaanillee gurraattiidha ijji. Wallaahi gurraattii nama furdaa amma namni kun akkana taa'u taa'u. Sinii galee nyaadhameetiin jira yaa Oromoo, ija namaan na seene, ija dubartii hin beeku, san biyya Arabaa taatu, biyya biraa taatu hin beekuun, baadiyyaa keessa bakkisan. Dachiin san caakkaa takka. Ija dubartiitiin na nyaate eda. Eegaan hogguus ka'ee rakaa lama salaati haga ammaan rafne. Subhaanallah. Gastiin jetullee gixximiidhaami, cufaadhaami. Gasti cufadheen taa'u jiraami. Gasti cufadheetii bar. Boss leader jechuun akkasi. Minna minnaan jaaladhu ani. Girri girri never na bira. Gastii ol galchi, camaan laqii, caba cabii dubbadhu, qorraaxaa jegnaa, qorraaxa jegnaa. Itti cabsi, itti cabsi. Sinii galee never gastii ol seenuun maal jechuun laaluuti yoo jiraate si ol galcha yene maar yene wuddee wuddishaa jirtaa. Family yoo seenuu feetan, namni jirtan illee takka takka barreessaa. Family qaqqaaliin isiniin ol galcha. Warri dubbii minnaagaa hin qabne. Manguddummaa dubbadhu jini, manguddummaa nama meeqaan didee taa'u jira. Nama meeqa? Udaan cuqqaaliitti namni manguddummaa ergata. Udaan cuqqaalii taa'u. هنزل بكرة بعد الفطار، هنزل شارع التوتة وهنزل، وانا هناك في شارع التوتة هكلمك على الواتساب واقول لك العنوان رقم كام وبتاع، وخلي بنات تقابلني تبص علينا او بنت واحدة تقابلني، وهنزل اجيبها لك واحبسها لك في قلب الاسم. Okay. وابقى اكلمك اقول لك البنت معايا. هذا واحد، هذا كلام آخر. ماشي، استحملي لبعد الفطار بكره، انا هكون جايبها لك. اسمعوا. Amma kilmaa انا kanarratti هنزل بكره. Kilma dhagaa Oromoo haasaa kanarratti namchi galgala boruu dhaqeetiin fuudhaa jeeffaxuura booda. Haga ammaa adreesaan ergineef, fuulaa manaan ergineef, maaliif hin erginiif ni beeytanii Oromoo, namni afaan Arabaa beeytan ni beeytan. Jamiilaa sanii jecha, wallaahi billaahi haga ammaa taa'u jiran. Rabbii guyyaa qiyaamaan narra gaa soommanaan hin oole, wallaahi la'aziim. Jamiilaa saniin yookaan mana sanii bayi. Welcome family.